Namni Rabbiin file numa filama. Yaa nama Rabbiin file, dhaamsan sii dhaamuu barbaada. Hawaasni keenya gidira hangana hin jaamneet irra gahe. Wallaahi, rakkoo dhiibbaa hagana hin jaamneet irra gahe, rakkoo hagana hin jaamne. Harargee yoo fudhanne, jimaa bara meeqa gartee jimaa irra rakisheessanii, qaraxa irratti ol kaasanii, jimaan gatiin isii duutee namni kadhaa mudate. Wallaahi, irra hedduun namaa fadis keessa yaa'ee zakaa guurate. Rakkoon hawaasa keenya irra geesse. Akkas biraan dabrii, osoo akkasii akki kun jiru, ammas deebii ammumaan tanaahu jimaa keenya ka oloo fe'amu Adaamaa fi Finfinneetti ol deemu kana shufeerran meeqa fixan. Kana jechuun akka jimaan Harargee kara hundaan hin sochoone, akka miskiinummaan irra dhuftu jechuudha. Shira xaxame jechuudha. Akki kun mootummaan Rabbiin file fedhee Abiyyi filama. Rabbiitti isin shuume, Rabbii keessan sodaadha. Jijjiira haala kana nurraa. Kaabinee amma gandarra guurtan, nam torba torba jettanii gandarra guurtan kanaas haala sirna kanaa jijjiira. Wanni kufaatii biyyaa fidi. Wallaahi wabillaahi, kaabineedha. Kaabinee fi ammallee milishaan kaabineen amma namuu mana magaalatti ijaaradha. Baajaajiin bitadha. Haala nafaqaa ilmaan isaaniitii fi nafaqaa lubbuu isaaniitii fi akkasumatti gartee manaa fi jireenya isaanii gara fuulduraa gartee fooyyessuudhaaf jecha hawaasa du'aa ifii qoraan hin bulu kana wallaahi duwwisanii jiran. Keessafuu ammaan tana akka duritti illee gargaarsi hin jiru. Uummanni ka dur takkaa qoraan cabsee hin beekne, miskiina fi dureessi wal qixxaate baadiyyaan faan. Ummata qoraan ifiifuu gurguru kana magaalaa geeffatu, qoraan kanarraa wayi kafala. Gatiin gartee silaa makiinaa kunis gartee itti ol fuudhame, wanni inni manatti hin galu rabbumaa beeka. Zabana ammaan tana keessatti rakkoo innaa rakkootirraa jaarsaa jaartiin adda yaa'u jiran. Wallaahi wabillaahi. Dur miskiininis gargaarsa abdatee fuudha. Har'a ka duraan fuudhee hoo adda yaa'u jiran. Obboleessu. Garuu kheyrumaa fi Rabbiin diluma teenyaaf akkaan nu godha. Haalli kun jijjiiramuu qaba. Jijjiiramuu qaba. Rabbiitu isin shuume. Wallaahi, rakkoo dila tana ta lubbuu ajjechaa lubbuu namaa dhiisi. Ta hidhaadhaa dhiisi. Takkanumatti afaan si massanii hidhuudha. Sababa gartee rakkina gartee asii haala teessuma kana haala bakka teessutti gartee baasiidhaan xuluqsi godhanii dadhabdee ifirraa rizqiin sirra qal'attee, rizqii barbaachaa yoo amma kaatee biyya takka dhayxe, asirraa biyyuma tana Itoophuma tana keessa naannoo takka irraa naannoo takka yoo dhayxe, fuula haaraa jedhaniituma si qaban, si hidhan. Socho'uu hin dandeessu. Osuma waraqaa qabduu fuula haarayaa hanga qoratamtu jedhanii torbaan tokko fa'a sanii ol fa'a achitti si hidhan jechuudha. Ani waan narra gahen himu jira malee waan himana namaatii miti. Yeroo meeqa biyya meeqa keessatti na hidhan jechuudha. Kanuma waraqaa qabu jechuudha. Afaan nama saniituma afaan fuula haaraya hanga qulqullooytu jedhanii si hidhanii, eega takka si hidhan sitti asin deebi'an. Asitti maal barbaadu jiran? Akkana dila kana si hidhuun akka waa nutti kennuu jechuudha. Waa nutti kennee haa bahu. Sumaa karaa deemu fuula haara jedhanii hoggaa si qaban. Dur ati waraqaa qabaannan bakka feete deemta. Amma waraqaa qabaattus fuula haaraa ni qoratamte jedhaniituma si hidhan. As keessaa wayii sirraa barbaadan jechuudha. Akki kun, obboleessu, akkaataan itti jiraannu wallaallee, jireenya kana akkaatuma isaatu wallaallee Itoophiyaa keessatti. Kanaafuu haala kana akka jijjiirtan, as booda warri gartee Rabbiin isin file fedhee Abiyyii ta'a. Ammas gama kaaniin dhiibbaa gama waaqeffattootaatiin gartee uummata musliima irra gahaa jiru kanaas kunis dhaabbatu qaba. Kunis dhaabbatuu qaba. Kun faan gaa beekamaadha. Dhiibbaa gartee afaanii baafatanii uummanni maqaan gartee Arabaatiif hanniin biyya guute jechuu afaanuma isaaniitti baafatanii dubbatanii kana isaanumaa harka keessaa qabaa, dhiibbaa guddoo tana gartee kaa. Daaroo Labuutitti dalagamaa jiru kana hanga ilaa ammaan tanatti hin dhaabbanne wanni kuni. Mallas Ahabaashiin ummata muslimaa rakkise, ummata muslimaa cinqe. Har'aan tana ummata waaqeffataadhatu bakka bu'e. Har'a silaa yeroo jijjiiramaati mootummaa keenya jennu keessatti.